Ashamaa harka fuuna jecha dhaggeeffattootaa fi hordoftoota daawwattoota ciroo golaadha. Arraan tana akkuma suuraa irra agartan faayidaalee kaarotii kana beektu waan jedhuun qabadhee dhiyaadhe. Egaa faayidaan kaarotii kana fakkaata jechuudha. Egaa na hordofaan afeerraa kiyya jechuudha. Faayidaalee kaarotii kana beektu tokkoffaarratti qaroo keenyaaf hedduu gargaara. Keemikaala beetaa kaarotiin jedhamu kan qaroo keenyaaf hedduu gargaaru of keessaa qaba jechuudha. Lammaffaarratti tiruun keenya xuraawaa qaama keessaa akka baasuuf ni gargaara jechuudha kaarotiin. Sadaffaarratti ilkaaniif afaan keenya sirriitti akka qulqullaa'uuf fayyaa akka qabaatu taasisaa jechuudha. Faaya akka qabu taasisaa jechuudha. Ilkaan keenya akka sirriitti qulqullaa'u jechuudha. Afuraffaarratti carraa sammuu keessatti dhiiguu ni xiqqeessaa jechuudha. Egaa kun waan guddaadha jechuudha. Egaa carraa sammuu keessatti dhiiguu yookaan hir'isu ta'e waan guddaadha jechuudha. Fayyadamuu qabnaa jechuudha. Shanaffaarratti keemikaalota antioksidantii ta'an waan of keessaa qabuuf seelonni akka dafanii hin dulloomne taasisuun umrii dheeraa carraa jiraachuu namaaf kennaa jechuudha kaarotiin. Ja'affaarratti viitaamina ga'aa waan of keessaa qabuuf gogaan keenya fayya qabeessa akka ta'uu fi bareedina akka qabaatu gargaaraa jechuudha gogaa keenyaaf kaarotiin. Torbaffaa kaansariiwwan garagaraa keemikaala nama irraa ittisuun falkarinol of keessaa qaba jechuudha. Kaansariiwwan garagaraa kan nurraa ittisuu danda'an jechuudha kaarotiin. Saddeettaffaan dhiibbaa dhiigaa dhukkuba onneen carraa qabamuu gadi buusaa jechuudha. Egaa maddi isaadha Health Line Nutrition kan jedhurraa arganne. Waan hordoftaniif galatoomaa jecha chaayinaala keenya sheer walii gochuudhaan namoonni dhukkuboota adda garagaraa qaban garana dhuftanii yaada keessan nuuf barreessuu dandeessu. Gara biraatiin dhaamsa bareedaa yookaan yaada keessan karaa kommentiitiin nuuf barreessaa jecha. Egaa chaayinaala keenya wal afeeruudhaan waliif sheer gochuudhaan yookaan subscribe gochuudhaan nu hordofuu dandeessaniin isiniin jechuudha. Turtii gaarii.